mootummaani araarri akka bu'u nageenya akka bu'u waa hedduu gochaa jira qophaa'aa jira jechuudha. Keessaa bu'uuraalee misoomaa kanneen akka teelee, kanneen akka ibsaa akka naannoo sanitti akka jalqaban, kanneen akka baankii akka jalqabaniif tajaajilli hawaasaa akka jalqabu bu'uura isaa kaahaa jira jechuudha. Yeroo kana kaahaa jirutti isaan ammoo waraana jalqaban jechuudha. Gamtaani Afrikaatis nageenya kana karaa nagaatiin nageenya akka dhufuu danda'u waliigalteen akka dhufuu danda'u dirdirii gochuudhaaf yaalaa ture. Kana otoo mootummaan fudhateetiin qophaa'aa jiru isaan waraana banan jechuudha. Wayyaana jechuudha TPLF warra uummata kana agartee kaleessa sinna dabre waggaa 27 keessatti agartee kolaasee sinna qaroominaa gadaa qaroominaa kana keessatti waan inni uummata Oromootiif sabaaf salammoota biyya kanaarratti hin dalagin hin jiru. Sinni sun har'a harkaa fuudhamee walqixxummaan biyya kana keessatti jijjiirame uumame kana akka inni lafa hin qabanne akka gaafa sanii irraa duula guddaa biyya kana irratti bane. Kanaaf ammas osoo addunyaan agartee gaafni Afrikaadha waan kana gara nagaatiin hiikuudhaaf deemaa jiru mootummaan keenya waan tokko agartee osoo qidma huneeta waan takka osoo mormii tokko malee gara araaraatiif agartee yaamicha godhee yaamicha kanaaf osoo agartee godhaa jiran ammas ammootu lola marsaa sadaffaatiif duula biyya kana irratti bane. Kanaaf ammas osoo addunyaan agartee gaafni Afrikaadha waan kana gara nagaatiin hiikuudhaaf deemaa jiru mootummaan keenya waan tokko agartee osoo qidma huneeta waan takka osoo mormii tokko malee gara araaraatiif agartee yaamicha godhee yaamicha kanaaf osoo agartee godhaa jiran ammas ammootu lola marsaa sadaffaatiif duula biyya kana irratti bane. Kanaaf inni kun manni Oromoodhaan balaalfata. Dubartoota teenna dhugaa sa'uuf taanaan gudeedaa ture. Baay'eetti taphataa ture. Nu akka uummata Oromootti ni balaaleffanne akka uummata Baalettis diina kana bootaa isaatti deebisuudhaan murannoo guddaa qabna kanuma dhaamsa jechuudha. Oromoon obsaadha. Hin bulla yoo jenne mootummaa keenya cinaa dhaabbanne araaramee yoo kan waliin bulu taate hin bula. Hin bulu taanaan uummanni Oromoodha. Hin danda'ummaa booda. Hin dandeenyu nu aadaa fi safuun keenya illee nu dhoga. Hin jiraanna yoo jenne waliin jiraachuu akka kaleetitti deebine. Hin ta'u jedhame taanaan. Hin kaana mootummaa cinaa dhaabbanna karaa isaan nutti dhufanii nufirraa deebi'u naan jedhaani.